Ijoolleen inni barsiisuuf yaadaa ture tun hundi barachuu hin dandeenye akka inni barbaadutti. Abbaan kiyya barnoota ammayyaatti hin amanu. Barnoota ammayyaa zabana isaanii keessa yoo kafran malee waan hin qaraaneef barnoota islaamaatti waa'ee amantii barachuutti amana. Waa'ee amantii kana akkaan baradhuuf ammoo isaa booyuun beeka ijoolleen tiyyutummaa naa baratee maa naa barattee akka namni ta'u hin taane jedhee isaa hedduu booyuun beekan. Ani abbaa kiyya kana gammachiisuun qaba. Ijoollummaa tiyya keessaa sammuu tiyya keessa akkana uumame. Obboleeyyan kiyya kana duraarra abbaan kiyya hin milkooyne. Abbaa kiyya kan akka inni fedhu san tahee gammachiisuuf hin qaba. Waan inni fedhu san guutuuf hin qaba. Ijoollummaan qalbii tiyya keessatti na uumamte. Obboleessa narra guddaa tokko jira. Obboleettiin narra guddoo tokko takkaa jira. Ammas ta'u obboleessa keessa irra guddoo jechuudha. Abbaan kiyya osuma akkanatti hin jaalatu mucaan tun haatee daansii dhayxe. Yeroo daansii dhayxu obboleessa kiyya kanarra guddaa kana halkan lafaa kaaftee kophaa deemuu sodaattee obboleessa kiyya kanarra guddaa kana innis yeroo san ijoolluma kophaa deemuu sodaattee obboleessa kiyya kana suuta baaftee osoo abbaan kiyya hin dhagahin bakka daansii san wajjin dhayxee isa boodaa takka keessee daansii isii taphattee fixattee gara manaa dhufte. Wayita gara manaa dhuftu osoo isin hin dhufin dura abbaan kiyya lafa ol ka'ee bakka silaa rafan irraa ka'ee dhufee maal bakka isin ciiftu dhabe. Deebiin obboleessa kiyyaas dhabe. Waan ijoollummaa kiyyaatti sammuu keessan na uumame keessaa jechuudha akkaan. Gizee dhabu ni boo'e abbaan kiyya kun. Hirriba ijoollummaa ni beektaa boo'insa inni mataa kiyya kana gubbaa taa'ee boo'uu irraa hirriibaa hin ka'e. Namni gisee ijoollummaa kana hirriibaa illee wanni laaftuu naman kaastu isaa baala isaa boo'u jiru natti. Boo'ee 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 keetiin suutatti ol je'ee laala. Isaa barree aaree waan jiruuf anis na dhawa je'ee sodaadheen taa'eetuma laala. Ni haasawa. Ijoolleen tiyya aalima akkanaa taatuun fadha. Har'aan tan akkanatti mucaa kiyya silaa kan hin qabullee na jalaa baafte mucoon tun jee booyee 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 osoo dide. Boodarra mucoon sun mucaas fiddee dhuftee qaawaan ol laaltee abbaa kiyya isaa booyu garraan usteetuma qaawaan eegu seente. Boodarra mucaas fiddee jirti waan ta'eef mucaa fuutee qaawaan keessee kaatee baddee kutte jechuudha. Waggaa abbaan kiyya dheerattichi deebi'ee mucaa fuuteet ol darbitee kaatee baddee kutte jechuudha isiin. Nan dhiisu jettee. Abbaan kiyya mucaa kana qabateet xiqqaadha. Mucaanis nama guddaa miti. Morma kana jala qabatee takka akkana asii qabatee takka ni ciniina akka godhu hin beeku. Takka ammaas qabatee rabbi kadhata. Ansa ilmaan kiyya kurra haa diinaa barataniifi malee akkana narraa tahaniifi yaa rabbi kiyya jee booyaa takka mucaa kana ni tumaa takka ni ciniinaa takka itti booyaa akka godhu dhabee rakkata. Qalbii tiyya tana keessatti guyyaa kanarraa eegalee ani abbaa kiyya kana gammachiisuun qabachuun qalbii keessa na uumamte. Abbaa kiyya kana inni nuti barannee aalima ta'uu fadha. Nuti barannee akka nuti diin kanaan jabaannu fadha. Waan inni barachuu nurraa fedhu san barachuun qabaan qalbii kiyya keessa na uumamte. Ka'eetiin quraana jabaadhee quraana fayyaniin fixee waan quraana fixu deemuun qaba jee murteessee ni yaadadha yeroon dura deemu manarraa maallaqa qarshii 30 isaan jalaa badeetiin isa jabaadhu akkaanan gabbahee ala baru akkaanan gabbahee qaraatii irra jabaadhu irratti shoorri guyyaa kana isiin goote illee hedduu shoora guddaadha jedhee yaada. Ani amata 4 akkana kitaabban hoggaan qaree booda kitaabban kana yeroon qaru kitaabban kanaatutu waan tokko narra fide. Wanni narra fidu maali? Abbaan kiyya barnoota ammayyaan fadhu. Barnoota Amaaraa ja'an hin jaalatu. Abbaan kiyya. Gonkumaa barnoota kaan hin fadhu. Barnoota san gaafa duraa gaafa isaanii ijoolleetiif hanga isaan guddatan kana hunda warra abbootii lafaatii wajjin rakkoo addaa keessa turan. Kafartu malee hin qaraatu waan jedhu maqaa jijjiirratta. Maqaa kana maqaa kanarraa maqaa biraa jijjiirrattu malee barachuu hin dandeessu. Amma Kitaabban anammaan tana kitaabban abbaan kiyya kitaaba fedhe hunda naaf bita warri keenya qabeenyaas hedduu qabani. Hedduu kitaabaan fedhe hunda kitaaba sheekaa harkatti argan waan bichisiisan isaa ni bitan kitaaba. Kitaaba kana hunda dubbisuunis aara abbaa kiyyaa san bahuun qabaanis hin rafu an halkan kanaas akka darasaan raftu akka shariika adda addaa godhatan akka ganda keessa deeman an qaraatii irratti hin cicha. Kitaabban sharii kana dubbisaatiin bula halkan buluukan qaraa sharii buluukaatiin dubbisa riyaadaan qaraa sharii buluukaatiin dubbisa wahiin barreessaa bula. Isaa baala katabbiin tiyya bareeddi darasaan kitaaba na fidattee barreessinaan jetti. An xiiqii abbaa kiyya gammachiisuun qabaa saniin harka kiyyaas bareechuun qabaa jireenya kiyyaas waa hunda hoo bareechuun qaba rakkoo narra dhuftu laaluun qabu yaada jedhuun na keessa jira. Wadarra bifa kanaan egaa qabsoo hedduu keessatti kitaabban adda addaa dubbisuu keessatti hoggaan dabarsu kana keessatti wanni na mudate kitaabban kun barnoota ammayyaa kitaabban haaraan amma bahu kun barnoota ammayyaa of keessaa qaba. Barnoota ammayyaa waa'ee heejii yeroo haasa'u gabaabni xurii dubartii irraa yeroo haasa'u xurii dubartii kana bifa ammayyaatiin akkaataa isiin itti ta'e doktoroonni waan akkaataa itti dalagan akkaataa rakkoo doktoroonni itti wal'aanan irra haasawa. Shari'atti haala wal'aansaa keessatti doktoroonni akkamitti akka wal'aanan irra haasawa. Kana Ingiliziitti naqee haasawa. Qaama kana keessa takka takkatti waa'ee qaama keessaatis rakkoo rakkoo adda addaa kan dhufu hunda jechoota afaan Ingilizii kanatti naqee haasawa. Miiliyoonaan barattoonni barataa jiran kun Oromiyaa keessatti afaan Oromootiin baratu jiran. Afaan Ingilizii kanaas barachuun afaan addunyaan ittiin deemtu kana barachuun dirqama akka ta'e natti hima kitaabni kun. An kitaaba xixiqqaa kana baay'ee kitaabban xixiqqaa warra Dirredawaa deemu warra Finfinnee deemu kana kan nadhee kitaabban xixiqqaa dila Diredawaa dhaquu murteessitee yeroo dheeyxu eessa qubatte gaa Diredawaa nama hin beektu namaa si geesse yookiin ifiif dheeyxee yeroo dheeyxu eessa deemte eessa si eessa qubatte jalqaba. Ani wallaahi giseen bakkaan deemu hunda taarika addaan na mudata. Jireenya kiyya keessatti takkaa nama jala deemee hin beeku. Bakkumaan qubadhu deemu hunda nama if duratti hin arku. Karaa jiraan cabsaa deeme karaa jiraa jechuudha. Ana darasummaa keessa jiru maallaqni gahaan hin jirre namni si duubaa si gargaaru hin jirre. Dirreedawaa tana yeroon dhaqu qobboonis akkasuma. Namni takka hin beeku. Akkamatti jirtu maan dhaqe. Dirreedawaa tana yeroon dhaqu masjidaan dhaqe masjida Bilaal masjida Bilaal ka jaamu jira. Wani an barachuu deemus madrasaa Bilaali masjidaa fi madrasaan isa walumarra jira. Ol keessa qaba. Madrasaa tana madrasaa tana odeeffadheetiin dhaqee madrasaa tana dhaqee madrasaa tanatti hin baradha jeetiin murteessee dhaqee saniifuu masgiiduma saniin dhaqee jechuudha. Masgiida kana yeroon dhaqu ishaayiidha. Tooruma magriibaa kanaan dhaqee ishaayii salaannee mucaa tokko cinaaniin salaate. Namni takka hin beeku magaalaa masgiida buluu namatti hin dhiisan. Yoon gabbee bakka takka taniin buluun beeku magaalaa tana keessa. Mucaa tokko biratti as jeeti mucuma na jalaan salaate boo. Ana si biraan bulaan jee. Si biraan bulaan jee. Biraan bultuu jee. Ani wallahi bakkaan dhaqu hin beeku akka feete na godhi si biraan bulaa.